Tolee, akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Education Tuubii guyyaa har'aa kanaa kan nuti wajjin ilaallu Economicsii Chapter 3 Theory of Consumer Behavior kan jedhamu wajjin ilaalla. Chaanaalii keenya Oromiyaa Education Tube Universityidhaaf haaraa inni taatan subscribe gochuudhaanii barnoota Common Course University irraa chaanaalii keenya Oromiyaa Education Tube irraa argachuu dandeessu. Guyyaa har'aa kana kan nuti wajjin ilaallu Theory of Consumer Behavior kan jedhamu Chapter 3 irraa kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Chapter 3 kana gaafa wajjin ilaallu irra caalaanii final examinii kan inni keessaa bahu Chapter 3 fi Chapter 4 keessaati jechuudha kan inni bahu. Kanaaf warreen kana bal'inaa wajjin ilaalla. Amma xumuraatti wajjin ta'a jechuudha firraa keenya. Kallattiidhaanii gara barnoota keenyaatti gaafa dabarru kontentii nuti wajjin ilaallu 3.0 irratti kan nuti wajjin ilaallu introduction isaa wajjin ilaalla. Economics kan jedhamu maal jechuudha kan jedhamu wajjin ilaalla yookiin Theory of Consumer Behavior jechuun maal jechuudha introduction isaa wajjin ilaalla jechuudha. 3.1 irratti immoo Consumer Preferences kan jedhudha. 3.2 irratti the concept of utility kan jedhudha. 3.3 irratti immoo approach of measuring utility kan jedhamudha jechuudha. Warreen kana wajjin ilaalla. Warreen kana jalatti immoo approach of measuring utility kan nuti jennu kana jalatti gosoota gurguddoo lamatu jiru. Approaching akkaataa nuti utility yookiin satisfaction keenya ittiin safarru. Inni jalqaba the cardinal utility theory jedhama. Inni lammaffaan immoo the ordinal utility theory jedhama jechuudha. Warreen kana paartii tokkotti, isa kanas paartii tokkotti, warreen kana immoo paartii tokkotti wajjin ilaalla jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aa kanatti wajjin ilaallu isa kana paartii 1 keessatti wajjin ilaalla, kana paartii 2 keessatti wajjin ilaalla, isa kana immoo paartii 3 keessatti jechuudha kan wajjin ilaallu. Xumura irratti immoo exaamii yookiin final exaamiidhaa fi akkasumas review exercise moojula keessan irra jiru kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aa kan nuti wajjin ilaallu introduction, consumer preference fi the concept of utility kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Jalqaba irraa gaafa kaanu introduction isaarraa consumer theory is based on the premises that we can compare what people like from their choice they make. Consumer behavior yookiin consumer theory kan irratti hundaa'u maal irratti hundaa'a? Premises nuti fakkeenyaaf namni tokko gursii yookiin meeshaa garaagaraa gaafa bitatu meeshaa sana bitatee kee erga itti fayyadamee booddee gammachuun argatu suni isarraa ilaalleetu consumer theory kana maal goona define gochuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf gursii kan nuti jennu namni tokko uffannaa tokko yoo bitate uffannaa bitate sanarraa gammachuu hammamii argatee jennee erga safarree booddee consumer theory barreessuu dandeenya jechuudha. Consumer theory kuni karaa gurguddoo sadii understanding gochuu dandeenya. Inni jalqabaa by examining consumer preference. Maal gochuudha? Filannoo fayyadamamaa tokko beekuudha. Fakkeenyaaf qodaa wal fakkaataa, fakkeenyaaf caammaa wal fakkaataa lama wal bukkee jira inni ta'e, asis caammaa biraatu jira inni ta'e, kun lamman isaanii wal fakkaataadha caammaan kuni. Garuu caammaan kun A yoo ta'e, inni kun immoo B yoo ta'e, konsumerii yookiin fayyadamaan tokko caammaa A kana moo B kana filata jennee adda baasuudha jechuudha. Kanaaf examining consumer preference kan nuti jennudha. Isa kamiin filataa jennee adda baasuudha. Erga adda baasnee booddee we must take into account that consumer face budget constraint. Amma yerootti namni B dhiisee A filatu kanatti namichi kuni yookiin namni kuni yookiin tajaajilamaan kuni maaliftuu A dhiisee B dhiisee A filate jennee ilaalcha keessa kan nuti galchuu qabnu
baajeta isaatii jechuudha. Galii inni argatuu fi galii inni baasu. Fakkeenyaaf namni tokko galii argatu irratti hundaa'eeti kan inni waa bitatu. Kanaaf namni kun galii hammamii argataa? Galii hammamiin immoo baasee bituu danda'a wanta jedhamu yaada keessa galchuu qabna, akkaawuntii gochuu qabna jechuudha nuti. Inni sadaffaanii we put consumer preference and the budget constraint together to determine consumer choice. Amma egaa filannoo tajaajilamaa tokko beekuudhaaf maal gochuu qabna nuti? Tajaajilamaan tokko A moo B filata jennee beekuudha. Inni kan biraan immoo galii isaa beekuudha jechuudha. Baajetii isaa beekuudhaan warreen kana lama walitti fidnee consumer behavioriin kuni yookiin consumeriin tokko filannoo akkamii filata jennee adda baasuu dandeenya jechuudha. Kana sadaniin adda baasuu dandeenya jechuudha. Kanaaf introduction jalatti wantoota gurguddoo lama barreerra jechuudha. Inni jalqabaa consumer theory kan inni irratti hundaa'u wanta uummati tokko jaallatu jaallatee immoo filannoo inni godhu sanarratti jechuudha. Fakkeenyaaf namni wanta jaallatu filata. Wanta jaallatu gaafa inni filatu immoo isarratti hundoofneetu consumer theory kana barreessuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraanii warreen armaan gadii kana consumer choice adda baasuudhaaf maal beekuu qabna? Wantoota gurguddoo sadan kana fayyadamuu qabna jechuudha. Inni jalqabaa examining consumer preference filannoo tajaajilamaa beekuu akkasumas galii inni argatu beekuu. Sadaffaa irratti immoo lamman isaanii walitti fidnee consumer choice kana murteessuudha jechuudha. Determine gochuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan 3.1 irratti consumer preference kan jedhu filannoo tajaajilamaan tokko filannoo akkamii filataa kan jedhu wajjin ilaalla. A consumer makes choice by comparing the bundles of goods. Amma consumeriin tokko yookiin tajaajilamaan tokko badilii lama yookiin gursii lama gulantaa isaa irratti hundaa'eeti kan inni kompeerii godhe yookiin wal bukkee qabee kan inni filatu. Kan inni filannoo gochuu danda'u gursii lama yookiin piroodaaktii lama yookiin oomisha lama gulantaa isaa wal bukkee qabuudhaan jechuudha kan inni make choice godhe. Given any two consumption bundles fakkeenyaaf consumption bundlii lama qabna jennee ta'e inni tokko X dha yoo ta'e inni kan biraan Y dha yoo ta'e one of consumption bundles strictly better than other one. Fakkeenyaaf namni tokko X fi product X fi Y jira jennee ta'e yeroo hundumaa kan inni filatu yoo X fi Y itti geessitanii X duwwaadha jennee ta'e strictly better than ta'a jechuudha. Yeroo hundumaa X is strictly better than Y ta'a jechuudha. Kanaaf amma gaa kanarratti hundoofne maal jechuu dandeenya? Yoo foormii kanaan nu kenname simboolii kanaan X jedhee haala kanaan Y yoo nu kenname bitataan tokko yookiin fayyadamamaan tokko yoo piroodaaktii X dhaaf Y geessitanii fi kan inni filatu yeroo hundumaa X duwwaadha jechuudha. Simboolii kanaan kaa'ameera taana. Indifferent between two bundles. Inni kan biraan immoo lammansaa filata yoo ta'e. Fakkeenyaaf isa kana keessatti X fi Y yeroo geessitanitti X filatee Y eegata. Isa kana keessatti iyyuu lammansaatu adda adda hin baasin indifferent desemii jechuudha. Desemii lamman isaanii wal qixa filata jennee ta'e lammansaa wal qixa filata jennee ta'e simboolii kanaan jechuudha kan nuti barreessinu. Kana keessatti immoo yoo X hin jiraates Y hin jiraates lammansaa bitata jechuudha. Yoo barbaade kana bitata yoo barbaade immoo kana bitata jechuudha. Equaliidha jechuudha lamman isaanii. Kanaaf egaa if the consumer prefers or indifferent between the two bundles we say that she weakly prefers X to Y and the right X is jennee haala kanaan barreessina jechuudha. Amma immoo maalidha? Consumerii jira. Consumeriin kuni tokkoon X filata yookiin immoo desemii godhe ilaala. Fakkeenyaaf kana gaafa jedhu al tokko yeroo hundaa X filata yookiin isa tokkoffaa kana ta'a yookiin immoo darbee immoo isa lammaffaa kana ta'a indifferentii godhe yookiin desemiitti ilaala. Yerootti kanatti immoo kan nuti jennu maal jenna? Weekly prefer jenna. Weekly prefer X to Y. X fi Y jira jennee ta'e
strictly osoo hin taane baay'ee strong yoo ta'u hin taane yeroo baay'ee x y caalaa filata jechuudha. X y yoo jiraatan gara caalu x filata garuu baay'ee miti jechuudha. Kanaaf weekly prefer jennee waamna jechuudha isa kana. Kanaaf egaa conceptionii lama jira innatee conceptionii lamaan kana keessaa karaa gurguddoo kana sadii jechuudha kan namni prefer gochuu danda'u jechuudha. If x is weekly preferred than y and y is weekly preferred than x, we can conclude that x is indifferent between two bundles or x is indifferently with y jennee murteessuu dandeenya jechuudha. Kana gaafan jedhu amma fakkeenyaaf oomisha lama jira, inni tokko x dha, inni kan biraa y dha yoo ta'e namichi kuni al tokko weekly x filata. Kana gaafan jedhu productii kana lamaan keessaa al tokko x y caalaa filata. Darbee immoo maal godha dhufee y immoo x caalaa filate inni ta'e isa kanaan maal jennee waamna? Namichi kuni indifferently ilaalaa jira jechuudha. Indifferently the same godhee ilaalaa jira jechuudha wanta kana. Wal qixa godhee ilaalaa jira jechuudha. Inni kan biraani x is weekly preferred than y, but we know that it is not the same case that x is indifferently with y. We can conclude that x is strictly greater than or strictly better than y. Kana gaafan jedhu amma namichi kuni maal godha? Weekly dha. Al tokko tokko x eenyuun caalaa filata? Y caalaa filata. Garuu immoo maal miti? Y immoo x caalaan filatu yenna ta'e isa kanaan maal jenna? X yeroo itti hundumayyuu y caalaa filatama jechuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan murteessuu dandeenya jechuudha. Preferensii irratti wantoota gurguddoo kana beekna jechuudha. Kanaaf preferensii kana irratti kan isin qabatan tokkoffaa maal jechuudha? Konsumeriin tokko kan inni make choice godhu gulantaa oomishaa wal bukkee qabeeti jechuudha. Bandilsii of gudsii wal bukkee qabeeti compare godheeti jechuudha kan inni filannoo filatu. Fakkeenyaaf immoo yoo choice lama yookiin oomisha tokko gulantaa lamaan dhiyeessitanii fi karaa gurguddoo kana jechuudha kan inni filachuu danda'u karaa gurguddoo kana sadan jechuudha. Hiikkoon isaa immoo warreen kana beekuu qabdu jechuudha. Itti fufnee kan wajjin ilaallu the concept of utility dha. Concept of utility jechuun maal jechuudha? Amma dursa utility kan nuti jennu maal jechuudha? Satisfaction yookiin gammachuu nuti argannu jechuudha. Fakkeenyaaf wanta tokko bitnee erga binnee booddee wanti sun nuti tolee nu gammachiise bituu keenya nu gammachiiseera yenna ta'ee utility jennee waamna jechuudha. Yookiin nu gaddisiiseera yenna ta'e utility jennee waamna jechuudha. Kanaaf maal jedha? Utility is the power of product to satisfy human wants. Maalidha? Humna jechuudha. Utility jechuun humna oomishni tokko fedhii namootaa guutuuf qabudha jechuudha. Fedhii namootaa satisfy gochuudhaaf qabudha. Given any two consumption bundles x and y, the consumer definitely wants the x bundles than y bundles if and only if the utility of bundle x is better than utility of bundle y. Fakkeenyaaf consumptioniin bandilii yookiin gulantaa x dhaaf gulantaa y jedhamu dhiyeessitaniif yennatee consumerii tokko jechuudha. Fayyadamaa tokko gulantaa x dhaaf gulantaa y jedhamu yookiin oomisha x dhaaf oomisha y jedhamu dhiyeessitaniif yennatee yoo namichi kuni yeroo hundumaa x filate ta'e y caalaa kana jechuun maal jechuudha? Yerootti kamidha kan namichi suni x y caalaa filatu yoo utilitiin x utility y caala jechuudha. Kanadha kan inni gochuu danda'u. If and only if utility of bundle x better than utility of bundle y yoo ta'e jechuudha. Nooti isee kana qabatu jechuudha. Amma kanaaf konseptii utility isinii galeerra jedhee yaadu. Utility jechuun satisfaction nuti argannu wanta tokko erga binnee booddee gammachuu nuti argannu jechuudha. Nooti irratti utility and usefulness
sinonimii miti jarri kun. Yuutilitiidhaa fi yuusfuulnesiin garaagarummaa qaba. Yuusfuulnes jechuun wanti sun gatii qaba. Wanta binne tokko itti gammaduu keenya otoo hin taane wanti bitame suni faayidaa akka inni qabu agarsiisa jechuudha. Product dependidha jechuudha. Kana jechuun kan inni sentarii godhatu productidha. Oomisha sana sentarii godhata jechuudha. Kana gaafa jedhu oomishni suni faayidaa qabeessa moo faayidaa dhabeessa kan jedhu murteessa. Usefulnessiin jechuudha. Utilitiin garuu consumer centricidha yookiin consumer irratti kan hundaa'udha. Fayyadamaa irratti kan hundaa'udha. Fakkeenyaaf namni tokko caammaa wal fakkaataa yoo bitatanii inni tokko gammaduu danda'a, inni tokko gammaduu dhiisuu danda'a. Inni kun utilitii nutti agarsiisa. Usefulnessiin garuu akkamidha? Caammaan suni faayidaa qaba moo faayidaa hin qabu kan jedhu nutti agarsiisa jechuudha. Inni kan biraan utility is subjective. Akkuma namas ni kaasee utilitiin subjectiveidha. Person to person differentidha jechuudha. Namaa namatti garaagarummaa qabaata. Utility can be different at different place and time. Utilitiin differenceidha. Bakkaa fi yeroo irratti garaagarummaa qabaata jechuudha. Satisfactionidha wanta ta'eef, gammachuu nutti dhaga'amudha wanta ta'eef. Fakkeenyaaf ajannu kitaaba keessan irra yookiin muujila keessan irra kan jiru yoo nuti buna ganama dhunnee fi buna galgala dhunne garaagarummaa qaba jechuudha. Buna inni nuti ganama dhunnu satisfactionii isa nuti galgala dhunnu caalaa nu kennuu danda'a yookiin isa nuti guyyaa dhunnu caalaa nu kennuu danda'a. Kanaaf utilitiin yookiin satisfactionii nuti argannu maal ta'a jechuudha? Different at different place in the time jechuudha. Kan arga jennee booddee barnoota keenya kana asuma xumurra chaanaalii keenyaaf haaraa inni taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Paartii itti aanu immoo 3.3 irraa kaanii kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha.